jabeessullee namni bifneedhaan namichichi. Kiniini dhaan kaasaa warra isaati. Biyyeen isaa. Borsaadhaa gadi guurame. Wantiin barabaramanii hin jiru jedhani. Kiniini fudhatee dhaqee barbaree nyaate galee. Maal achuma gahee barbeekaan waan kiniiniin ka'ee waan artifishaaliitiin ka'ee gad deebi'uu dide maal taate kun maaliif akkana si ta'e jennaan naasuudha jedheedha. Lakkaanni naasuu miti ennaa duubaan qoratanii inni silaawoo argadhe galgala kana bakka akkasumatti bulcha jedheetuma. Abiti bulchee maallaqa guurradhee deema kiniina fudhatee dhaqenni biyyeen isaa nyaatu. Maaloo daa'ima bargannaa bakka itti kadhatee baay'ee kasaaree barkansaas namatu hin reegne malee tiraanispoortii baasee dhaqee kiniinii bitatee dhaqee. Wallaahi. Nyaata illee galgala gaal kan ka'anii beela'u jira jedhee nyaata bareedaa nyaatee dhaqee jedhanii. Rabbi garuu immoo baga nyaate silaa nyaachuu baate halkan tokko guyyaa tokko. Baga nyaate nyaatichaan guyyaa sa'aatii 24 taa'e kan nyaata bareedaa nyaata dhaqee xiqqoodhuma seera kaasa godheera Hacaalu. Fuulii dhuma bahee dhugeera qabu. Amma isa dhiisaati Hacaaluudhaaf nama jaarsummaa dhaquu barbaada wanta taatanii haasaa baaftu. Intaloon barbaree namatti jibutti jaarsummaan dhaqama arabu. Akkam namatti deemu. Mucaan barbaadeera mucaan jaallateera bakka Hacaaluun jaallateera waan ta'eef. Jireenya barbaadna Habiibi. Maal jechuun. Boleessa jireenya bara baraa barbaadna no. Si qallachiisa. Anutuun fuuchuu baadhee isheen fuudheeraaf malee. Utuun fuuchuu barbaade isheen fuudhan. Rabbiifuu. An jalqaba isheen ana kan fuudhu silaa isheen jedhee barutuun fuuchuu baadhee. Ati fuudhee ani fuudhee dhaggeeffadhaa jechuun ishiin isa jalaa isin qopheeftetti. Kana fuudhee deemaa shukkutii bitachuu sin gaafatu shimala qabachuu sin gaafatu yeroo kana mataa shukkutiidha. Era kun maali dabalnaati mucaan dhugaa rabbii goobaziidha waa tokko itti bakka waanuma sirrii hojjette isheen. Nama kana nama waan ajjeesu namni akkanaa dhugaa isaatiin barbaadda jecha deema waan akka kana hunda obsitee fi kaate kana hunda taate kaate amma kana obsuun shii waan nagarra rabbi isin hin qeebalu sin intaloon gaddarsiite baaman ajjeefteef intaloon kun tokkuma garaagarummaan qaban siideen gaddajjeesisiifteef abbaa manaatti nama bittee intaloon kun tokko. Dhugaa walitti himnaa ta'e. Isheen immoo asxuuse gaala galtadha miti. Garuu waan sin dhibu shamarran bara kana keessa sochimaa kee jirti dhaggeessanii talakkaan qabatamaan. Ananuma ajjeeftu jedhee Arsii keessatti qaama isaarraa karratti rarraafataan adeeme. Ammas Arsii keessatti hin ajjeefne. Arsiidhuma keessa qaba. Dhaggeeffadha. Era ammas abdii raggaasaa zayitiidhaan miiccite sadii ammas kunoo Suudi Arabiyaa keessa zayitiitti natte afur qalli isaa hartusin Dubaayitti barbaada ulte shan namicha isa Somaalee. Wallahi yee barana sinii dhumate nama shan dhaggeeffadha chaalenjiin itti fufaa jira bara wallahi yaa warra dubartii irratti jaalataa jirtu yaa warra dubartii maallaqa garaa fayyaa rafaa jirtu guyyaa tokko daraasaan kee gadi ba'uun oolu wallaahi laazim sodaannee jira dubartii waa shannaftee jirti tashannifanaal zayitii miti maaf albeenatti tashannifanaal jedha harkaan lafa qabaa dubartiin namootee jirti maaliyaa noonnee guutuu ofitti horadhe buciyyoo kana dhaggeeffadhaa abdiiniif Hacaaluun dhaggeeffadhaa. Ani zayitiidhaan gubadhee buburraa'ee deemuurra wallaahi billaahi guyyaa tokkitti du'aan addunyaa kana gadhiisu naa wayya. Maal jechuun? Dhiifta gaamalee gocha akkasii gooteen jiraattu. Salaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sirra jirta. Welcome kunis ni darba dhaboo maani. Kunis ni darba. Wanti barbaree kunis ni darba ishee abshiru yaaddayna. Abshiru ishee bishaan nyaachise maal jechuun abshiru nuun taane abshiruun kun hin barbaannu abshiru. Uzeefiin edaa gurbichaa sagalee taan akkana gochuun
miidhameera jedhe jechuudha. Ichoo baga miidhame. Dhaggeeffadhu. Mucattiin utuu naatee iyyuu utuu wanta itti sana iyyuu ittiin muranii qubarra kaa'an iyyuu silaa gaarii ture qixa sana qabnaa dhiirriin du'aaf malee jechuudha. Jalqaba irratti mucattii waggaa meeqa hojjettee jechuudha. Abbaa maali wantattiin yaadoo qoy kiniinsa maali wantattiin maalodha kan muramu Wantattiin jedheen inni illee nama kabajaate ati foot kunis hin darbamu. Wanticha jechuusiiti Waan jedheen qaatuffattee. Adubbattu. Wanticha jechuu kooti dhiifama ishee wanticha jechuu kooti beektaa? Namni achirra yoo tuqu dhiirri achirra yoo tuqame hin du'aaf malee. Fadhaa yeroo tokko tarbuunnaadha. Ijoolleen keenya dhiiraa amma kana jalatti kunis hin darbaadhaa barreessaa unis afaachuu xaafuuti. Eem yaalfan. Mirga keenya nu kabachiisa. Akkam nu jalatti tuffattee fi wanta ittiin akka mirgi keessa itti fayyadamu kun inni darba. Duud dhaggeeffadhu. Duudu. Wantatti jettee bara. Mee nama jiran dubbatinaa ijoolleen shamaraa mee rabbii daate silaa miidhamne jirra waan ta'eef. Iski aandee zimmi balu miidhamaa jira dhiirris garuu. Koppilingi goosisaa taataappi goosisaa. Sagaleen koo dhagaa tasammaanoo. Dhaga'ama hin dhaga'ama sagalee. Koppiliin garguu sheera argu. Nama keessa bade gadi buusi malee abdii yaa. Ilaa akka wanni isin beektanu sababa. Sababa shamarranii fakkeenyaaf dhiirri tokko akka abaa'oo shaneenu keessa teessee isin miidhaa jirtuu fi nu miidhina amma fakkeenyaaf miidhamaa jirra dhugaa dubbachuu fi ilma dhiiraatu fannifamaa jira ilma dhiiraatu gorramaa jira ilma dhiiraatu akka shamaraatti awwaalaa buusifamaa jira kun akkamitti ilaalama jara keenya miidhamaa jirra dhiironni keenya miidhamaa jiru. Yaa jara keenya kunis hin darbeedhaa warri dhiiraa mo'atamtanii jirtu harka keenyadhaa booji'amtanii jirtu. Dhiirri baranaa booji'amee jira bakka shamarran nu koloneeffattee jirti. Shamarran nu mo'attee jirti. Siniif agalochaan. Shamarran qabsoon itti fufaa qabsaan hin kufaa'edhaa jirti. Kanaafuu harka keenyadhaa warri dhiiraa ijji situ ijjaachii walilaa argu. Harka kennachuu qabdani dhiironni hattuun. Dhiironni gantuun bartii gowwoomsaa jirtan bakka waa baay'ee nurra gahaa jira. Daandii sawwata goddannoo warroonni dhiiraa gadi baati balaaleffadhaa hiriira baa wanti kun nurraa dhaabattu jedhaati hiriira baa sini galee intas gabboomnaa. Nama tokko qofaaf jiraanna jedhaati hiriira baasiin jechuun barbaadan sababa nama lama sadii maqaan dhiiraa baduu hin qabu. Kanaaf kan gudeedamaa jiru dhiira yeroo ammaa kana keessa ammaa maddiin aggaaroo nama jedhamu Dubaayii keessatti kan qabee gudeede shamara jara keenya. Barakallahu fiikum. Kan zayitiitti naqaa jiru Amara, duutu maqaa jira. Gaafiin qaba. Malee mucaasi kun garuu dhibbatti sirrii goote mucaasi kun miidhamtee goote waan ta'eef. Inni barbaadan sana maaliif irraa kuta mala? Sawiyye zimmi baliskee eefar seentaate. Meeqoy brother ati habibi qoy ati akkami meetara gaggay kanaafuu ilaa wannan siidhaa warri shamaraa dhaamsa wayin dhaamsi kun garuu liyaasazinaachuu ይችላል. Dhiira si miidhee dhiira kontiraataa dhiira si minaaminii kana jiramiti kan biyyarraa fidattana ta'u kan irratti kasartana ta'u gubaatti fufaatti አቃጥሉት ወደ ሰባተኛ ሰማይ ላኩት ሲነጋሌ አካን ፊንጮምኔ አካን አልባኔ ጎዳቲ ቀዲሳ አስረግጬ ነው የምነግራችሁ dhiira yoo ta'e si jaallatee kabajee kan isaatiin si haajiraachisu dhiira keetiin jiraatu dhiira kee taatis hin qabne dhiira bakka si hin qabne aaxifuut balleessa sini galee hin fayyaddu jala taati fannisaati shiishaa xuuxaa
sigaaraa rehtuutaa reh cabsadhaa jechaan asirratti nu nagarachu dhiirri gantuun nun fayyaddu dhiirri gantuun maqaa keenya balleessaa jirti dhiirri gantuun maqaa dhiiraa balleessaa jirti dhaggeeffadhaa jechaan asirratti nu nagarachu yaalkuwachu ነው አጥፉት ወንዶቹን መጥፋት አለባችሁ dhiirri gantuun biyya lafaa kanarraa badduu qabdi dhiirri dhiirummaadhaan hin dhaabbanne jettee sin jiraachifne ammas qabsoon shamara keenyaa itti fufa jechaadha waraana adda baasaa shamara maqaansi adda barbareen qabsoos itti fufuu qabdi shamarran gurmaa'uu qabdan maqaa shamaraa ol qabuu qabdan jechaadha asirratti nu nagarachu ማለት ነው ሄላ dhiirri yoo ta'een jiraanne yoo saatiin sin jiraachifne yoo sin kabajne balleessi ay xaqimishim sigale dhiirramma faggeenyaaf akka tofajjeeftu barbaada akkati fooqii irraaf darbatu barbaada akkati barakiinaa dhudhu barbaada waan ta'eef barakiinaan dhugin sinigale koloroksiin dhugin aaxifiu amma yoomi tofajjeefta amma yoomi tofrarraafta qoy sigale nu du'a shamaraati kan nu gubaa jiru baay'isawee shamarran keenya du'uun qaban kana booda immoo taraan keessani bakka gizee jennaante no asirratti nu nagarachu ማለት ነው sini fagalocha shamarran kana booda gootasin sini galee kana booda nam tokko si kororsi dhugu akka sin agarrean si fooq irraa darbatu akka sin agarrean si galee nama si miidhe attaalaliiti si galee akka barbaadde godhi ofii kan gaadhuuti difiu baay'allebat ማለት ነው እዛኔ ነው ቀና ብለሽ የምትሄጂው ማለት ነው si galee malee kana booda erra dhaga'uun barbaadu kana booda seera keessan kabachiisa በነገራችን ላይ ጎቸ ሙጫን ኩን ጎተረት ዲራ ባየት ኦፍ ከህት ቦላ አጅራይዳን አንዳንድ መረጃ የደረሰን ነው ሰበበን ተሊኩን ከነ ጎደ ዲሮኒ ባየረፈኒ ቡላን ጅረን ጅራ ኢትዮጵያ ከሰተ ከኢትዮጵያ ውጭም አስረግጬ ነው የምነግራችሁ ስለዚህ አን ከነደ ዱበታ ጅሩ አካሲም ቦር ከነ ቦደ ሂምቦን ነራፍ ሲኒጋሌ ከነ ቦደ ሂማን ከሰ አርጉን በርባኑ ደፍቀ ከሰ ነምኛችሁን በርባኑ ከናን አናን ከናን hiriira ba'uu qabna ndom akkana midaqqa keenyaatun barbaannu akkana misimiidhun barbaannu kana mooda gumaa keessan kaffalachuu qabna asirratti nu nagarachu yaandaandi shi ማለት ነው sinigale dhiironni keenya immoo kan dubartii shan janajjantu kan dubartii ja'a janajjantu baanaataachuuti qomaallachuu ማለት ነው sinigale tokkon keessanii yoo dhuguma ta'e tokkoof jiraadha haadha manaa keessi tokkoof jiraadhu jaallee kan kee tokkoof jiraadhu wajantun jiru infannifam yaalku kono kanalle ijoolleen harka kee namayti bismaaru kutub deemaa jirti jechaan bismaara hudduu keetti kutub deemaa jirti ijoolleen shamaraa qabsootti ta'ee jirti waan ta'eef kan kanarraa sirraadhaa of tasgabbeessaa wondoochaachiin ማለት ነው senegale ijoollee dambu'ee moo jira sidaa dhiironni natti harataa jirti waan ta'eef warra kutoo isaan leewut jira uzeef jirta ganda lagaara reeffannofa isin nama keessa bade kanaaf tira suusuni fi abdiini warri keessa bade hojii biraa hojjetaa jira hojii suu kanneessa hojjetaa nama keessa bade nagaan qabdan riippoortii nama irratti rukuta kootu gadi nama keessa bade gadi buusaa jechaan okay warra keessa gadi buusaa dhaggeeffadhaa shamarran keenya adda waazii anan wallahi billahi kalibbe no dhiirati biyya asaatti kafaltee jaalalaaf jecha aarsaa kafaltee alkanii guyyaa hojjettee bakka tokkoon geessa igodaasha laanchi ayoon illeshim aybajjim inagarres dhiirati maallaqatti kafaltu dhiirati alkanii guyyaatti taabdu takka haadha abbaa manaa keessan ta'een beeku sitti nima jechaan dhiirati durbummaa kee kennite takka abbaa manaa kee ta'een beeku dhiirati biratti kabaja kan kee fakkeenyaaf karan taaneen jaalalaaf jecha aarsaatti kafalte kan kee ta'een beekuu jechaan dhiirri kan kee ta'u kan si kadhatu kan si kabaju kan siif jiraatu kan ofii isaatii kadhatee si jaallatu qofatu si ta'uu danda'a kanati kadhattu kanati aarsaa irratti kafaltu kanati halkanii guyyaa isaaf jiraattu laanchi liyoon አይችልም ደንቆማይም አንድ ንገርሽ ማለት ነው nama kan kee godhachuu yoo barbaadde aboo mi'uutar gaanta mi'uutar nama kan kee godhachuu yoo barbaadde jaala dhugaa yoo barbaadde sina siraatan dubartummaa kee kabaji jechaan kabaja kee gadi buusneen duuka jiraadhu si galee nama tokko
abbaa manaa keessa ta'u jaarsa kee maal jaalallee keessa ta'u jinnii keessa ta'u dhaqee gadi buusu yookaan immoo waan aarsaa borsi kafalchiisu waan boritti gaabbii tokko hojjetin kana booda jechaan garuu ammas kanan irra deebi'ee dubbadhu waan tokko amma dhiira tokkotti aarsaa kafaltee bakka tokko kaaftee guddiftee jireenya isaa jijjiirtee akka inni nama guutuu ta'ee deemu gootee kaatee gaafa inni sitti jijjiiramu rimijja mawsa dallabbish si galee inni sitti jijjiiramuu jammaru ati immoo maalanno kana caalatti jijjiiramuu qabda si galee qanaa bilesh mayda dallabbish ati bar onneen jaallatu qabda waan ta'eef onnee jaalaa uumame waan qabda waan ta'eef boris illee darbitee nama biraa jaallachuu jammarta si galee inni garuu onneen isaa waan kaadina si kaada kan biraa hojii illee amma sin kaada waan ta'eef jiraachuu hin danda'u nama biraa jaallachuu hin danda'u ati garuu onnee jaalaa waan qabduuf jaallachuu dandeessa amma nam tokko oo nama kana dhabde jaallachuu hin dandeessu yookaan dhabde jaallachuu hin dandeessu ushatno feekno abbaa feete caalta abbaa feete wajjin jiraachuu dandeessa kanaaf dhiironni keenya shamara jala bulaa jirtanu kan shamaran sin bulchaa jirtu kan fuutan osoo hin taane kan heerumtan of eeggadha dhiironni keenya baay'ee yeroo ammaa kana keessa heerumanii jiru heerumuu dhiisaati fuudha yoo immoo maaf heerumnoo jenna maa inni fuutuu jechuu dandeessani akkaataa isin itti shamara amansiistan akkaataa isin shamara itti kadhattanii wallaahi billaahi adagaan makiyaanaa dha'u jettanii jechuudha rabbiin dhalunaanu naan qabatin jettanii itti kan sin jantan jechaan sini galee kana jettanii amansiiftanii kaatanii gaafa siin muutii godhusuufa aboonna kanaafi waan kan irraa yoo feddam onnee qulqulluu qabaachuu keessanii kanaafuu kana booda immoo onnee jabaachuu bara dhiisuu bara abbaan barbaade waan fedhe yoo siin jedhe ayissammaash sitti hin dhaga'amin ijoolleen mana madaamii sin goota caalu sini galee kana dhaannu gaillee ijoollee shamaraati baay'isawwe shamara biyya arabaa jechuun daa'imman dinaachu banagaraachillee ofii keessanii gubattanii nuuf ibsaa jirtan ofii keessanii beeloftanii nu nyaachisaa jirtu waan ta'eef har'as ta'e bor shamarran mana madaamiitii fi wataaddarri Itoophiyaa bulchaa jiru aandi naachu asirra giccoo banagaraachuu maalanno si galee shamarran mana madaamii masgiida keessaa dhabdeen beektu du'aa biyya keessa galchuudhaa dhabdeen beektu yaala yaachisuu keessaa dhabdeen beektu nama kufe kaasuu keessaa dhabdeen beektu jechaadha asirra giccoo banagaraachuu wallaahi billaahi feemesa kana kanadhaan ga'e feemesa keenya kan jala fiigyadhaan ga'e kan taappii gochuudhaan soo mana qulqulleeytu kana dhaan nu ga'e gaara kana keessa nu kaa'e shamara mana madaa daandishii shamara wandim hongisee maalanno si tarkaan lafa qabde gootummaa keessan immoo hojiidhaan nu agarsiisaa jirtu si galee abbaa barbaade caaltu abbaa barbaade fannisuu dandeessa abbaa barbaade gargaarsa giifti kanaaf sitti hin dhaga'amin namni si arrabsee si cabsee maal siin jedhe aayissammash nu gootaadhaa barreeffadhaa kana jalatti hatu siniin jedhe gootaadhaa onnee diimaa wajjin barreeffadhaa isin goota caalu bar ayyee kanaafi tokkoon keessan namni amma shamara mana madaamiin ga'u jechuu kan siniin jedhan abdii keessanii galatoomaa ulfaadha. Ayyee fixattee ooftee tamiti warri keenya warri dhiiraa gumaan keenya dhiira tokko miidhame miti gumaan dhiiraa shamarra 14 yookiin 15 nu ba'uu qaba. Akkuma zayitii irra teessifamnee barbaree irra teessifamnee ibiddi bobba'ee udduun nu qaqame sanatti isin immoo maal gochuu qabdu boolloo jaraa sanatti zayitii xarmushiitti naqattanii achii gadi itti tegga'uu qabdu. Oo namummaa qabaatanii dhiirummaa qabaatanii akka warri Dubaay keessa jirtan warri biyya adda addaa keessa jirtan gumaan dhiiraa nu ba'uu qaba. Akkuma keenya amma namittiin meeshaan dubbee suni ilmaan sun qabduudhaan qabamee harkifametti isini baddoo gamanaa sana baddoo gara mirgaa ta'e gara bitaa ta'e gara dhukkubu laaltanii qabduudhaan qabdanii harkisuu qabdu seet ta'uu qabdu akka nama olaa qaluutti. Isini galee shamarree 14 galuu qaba gumaan dhiira kana. Gumaan dhiira tokkicha kana shamarree 14 galuu qaba. Amma biyya keenya keessatti dhiirasitu yaratee jira malee shamarran baay'eedha. Maal jechuu keessani? Nagaan qabdan isin mataan isin hin hojjetu. Shamarran baay'eedha.
Shamarraniif seexaana malee wanti lafa guute hin jiru. Dhiirri yarateera waraanatti dhume karaa miilaatuu deemuu dhume. Akkam dhiira qofitee irratti murteessitu sin. Nagaan qabdanu mataanis hin shaqqalu. Jireenyaan tokko eessana jalaa batte joo. Seexaanni jireenya na jalaa fuudheera abdii. Abbaa siinaa fudhattu. Seexaana shamarranii dhufe na jalaa dhossee ka'e wantatti. Ishee kanaaf jennaani jara keenya warri dhiiraa Dubaay keessa jiraadhu Baareelii jiraadhu Suudii jiraadhu biyya jirtu jiraadhuuti gumaan namicha Dubaay keessatti akka sanatti mana madaamiitii kottu daabboon si nyaachisa. Daabboo owwaa takka gadi hin baaneen si diggisaa jedhamee akka sanatti barbareenii fi ibiddi diggifame nu kaffalamuu qaba. Kaffaluu qabdu gara feetadan ta'u. Gumaan keenya hoon baane ta'ee dhugaadhaa shamarran sichi ganaa sinfitte. Ganaa sinfittee baangaalotatti heerumti. Isinii galee qophaa waraanni ka'eera. Waraana cimaa ka'e amma Itoophiyaa keessaa dhiirri 5 miidhameera miti akka kanaan. Dhiira 5 nu jalaa miidhamiti shamarran zayitiidhaan balaa adda addaatiin isin immoo gennoota 500 kaffalachuu qabdu. Walitti dhuftanii ennaan boskiidhaan ilkaan walirraa haruu ija walitti jaamsu malee nageenyi hin jiru sichi kana booda. Xumurameera. Wanti nageenya jedhu dhumateera. Boskii ija xobos wal keessatti gochuu. Kana waan taane jaarsummaan Tanzaaniyaa taa'amu oomoo hin nagoomna jireenya keenya durii wayyaawwatan jaarsummaan Tanzaaniyaa akka biyyitti jaalmarroo baranaa qaxaradhaatii achitti taa'a. Wokan taane immoo dhiirri dhumaadha shamarran baay'eedha gara booddeetti gaaga'ama biyya keenyatti fiduu danda'a. Dhiirri ilaamaa Abdii Raggaasaa hojiin ala ta'eera. Namichi inni argeessuun hojiin ala ta'eera. Inni arsiidha meeshaan irraa murame hojiin ala ta'eera. Isa du'e sana wayyaayyuu inni du'e obbaafateera. Ni dheengadda ajjeesisiifamee obbaafateera. Kana innaan jara keenya sin maal yaaddani? Gara fuuldureetti yaadni jara kun maa inni? Maal karooraa jiru? Mataa gara kamitti deeffatanii jiru? Garuma Baangaalii sanaa yookiin Paakistaanii sanatti mataa deeffatanii jiru immoo maalii fi barbaachisee wanti kun isa jedhanus keessotti dubbadha. Miidhama intaloo kanaa qofiteen ilaalina. Intaloon miidhamteetti garuu miidhamteetti. Namni waan dalage dhabuurraa lubbuu ofii dhabuu filata. Intaloon isiin kun miidhamtuudha. Kanarratti yaada wal jijjiiruunis wama jiru. Shamarran kun immoo wama namni jedhe seeti wanaqqee dhumaayyuu tannaqa jedhamaadha laataanuma kanattu abbee tabbaaqu. Abbeen mootummaa. Akkasitti kanarratti yaada dubbadha. Sagaleen koo jira moo hin jiru lafa tanaa saayilaa jedhana. Jira sagaleen kee. Jira tokkoon kana irra darbitanii naan lammataa shamarri isin hin neeftu. Abdi sagaleen koo jira. Ni jira. Birii nama nyaattu lafattan dubbataa olee ampaarii amma. Jira sagaleen keen jedhe. Fuwaade suusu sagaleen koo jira. Yaa inda. Hin jiru sagaleen kee jira. Hin jiru. Hin jiru dhugaa rabbi. Hin jiru calaa jettee jira. Kiyya mucaan amma tasayyuu dukkaneeffate bar. Laa waa barbaaduu dhaqe malee dhugaa rabbi amma maal godhe beektuu waan shamarraa kana irratti dirqama kaffalachuu qabna jechuudha. Waan cimaadhaan irraa kaffaluu qabna. Amma shamarri isin hin dhiiftu jechuudha. Ituu suudiitii qaatatumamuu jammaranii bar. Dhugaa rabbi. Ituu suudii kee taate jechuudha warri shamarraa qaata itti jammaranii. Warri Dubaatiin ammoo hin heerumte. Warri Dubaatiin nama fuudhaaruu fi dhiirree dhumaaru Dubaayitti fakkeenyaa fi warra heerume galatti dhiira fuudhaara. Malee jechuudha warri duraan shamarri duraan hin heerumne dhiiraan fuutu. Dhugaa jechuudha. Dhugaan jirtu kanuma. Dhugaadha. Jarree heerumani dhiiraan fuutu. Kanarratti dubbadha. Gumaan namicha kanaa lubbuu shamarree 15 yookiin 14tiin bahuu qaba. Asuu ergadhu gassi ergadhu. Gassi na ergadhu asuu. Waan qalbiitti ilaalamu qabu. Gumaan namicha kanaa lubbuu shamarree 14 yookiin 15tiin bahuu qaba. Biyya kamirraa taatu dafa asuu gassi ergadhu. Isiniin ta'u taanaan dhumaa nu of eegganna sichi oo barbaachisaa ta'es
warri sodaannee fuudha dhiibnee beergii dhannee birrii 15 bullee baana boleessa lubbuu keenyaan jiraachuu feena. Samara qabsoo beergiin bidha shaba. Maaltu saraffitan jedhe ennaa shamana qabsoo maal eebbisu. Hojiin keessa maali? Ijoo salaamaaleykum. Ittime sakal duwwaa sakale waalaikum assalaam wa rahmatullahi. Samara qabsoo jammateedha kaasni warri dhiiraa. Koppilinki godhan. Hundi keessan ishee godhaa nama 10 Koppilinki kuma galcha nama 200 teessanii eddee bidaatii nama 50 taa'ee koppilinki 3 godha 4 godha. Isini aseenna narra dhuftan ila asuun erga dhufte godhaa jirti. Koppilinki naan gootan taaptaappii naan gootan anoo walitti sin naquu ta'ellee hoo jaarsaaf jaartii walitti naquu ta'ellee ajandaa siniin nabu. Maal taatanii isin maaliif jaanna laaltoo? Asirra na balleessuudhaaf futattanii diinota koo wajjin hin jirtu. Garee diinota kootii tasitti ga'e miinbara manaadhaan taatan kunoo asuu dhufte taate misiraat taate nama 2 tuuttayadha miinbara mana kana. Maal barbaaddan? Woo koppilinki kana kumaan dhaagootanii baaftanii taataappii nu ga'a. Manni kun rukutamaadha gizee hunda warneenjii qaba. Maal jara keenya? Gumaa kan shamarranii ta'e kan dhiiraa ta'e mana kanatti walii galamee kaffalama boleewwan. Garuu immoo dhiirri Dubaay keessa jirtan gumaa gurbicha tuulamaa kana shamarree 14 bahuu qaba. Shamarree tokko miti shamarree 14 nu kaffalamuu qaba gumaan. Izuu kiyya galatoome qaale erga dhukottu. Warri dhiiraa yoo dadhabdanii amma barbaree zayita bitatanii nyaataan hin dalagatinaa. Barbaree zayita bitatanii nyaataan hin dalagatinaa. Izuu gassinaa ergadhu. Warri dhiiraa. Mana keessan keessa barbaree zayitii balleessaa. Abeet misira. Jirtu. Nagaa galata rabbi. Ani immoo faallaa keetti. Jirra galata isaa akkam qabsoo walitti deebi'e. Qabsooni maali qabsoo shamarranii kana maaliif shamarran kanatti qoostaati uzuufi qoyi. 14 kaffalamuu qaba gumaa namticha kana. Maal jedhaa jirti bartee dhiira lafarraa finnaa jedhan. Kun itti diqqaata barbaree nama qaalii taateerti amma namni hundi barbaree bitate kalee sarraama gabatti. Gabaa online irratti ispeeshaalii barbareen dabaltee jirti. Maal taate uzufi namni hundi qophaa'aa jira bakka jirurraa waraana isaa xixiqqarraa kaasee guddaatitti. Yaadani ani yaada tokko hin qaba lawaa kanarratti. Intalli an akka mataa kootti waggaa 9 fayyaa ishiin waggaa nyaatamtu mataan ishii nagaa miti. Waggaa 2-3 nyaatamtee faayidaa yoo dhabde lammaffaa maaliif itti kennitiidha lagaaffiin kun inni achitti gaaffii natti ta'e. Maaliif waggaa 2-3 otoo nyaatamtee birrii waggaa 4 kan faayidaatti hin qabne namni kun zim jedhee kan ishii nyaatu mataan ishii nagaadhaa zim jettee itti kenniti abbaa manaa ishii ta'uu dhiisee tokko. Yaada kana xumursiisi ka'e malsi naa deebisi. Lammaffaa badii hin qabdi la badiin ishii hin qabdu namni nigdii faayidaa namaa hin qabne tokko gizee maraa waan nama kasaarsu tokko hojjetaan oolu ilmoon namaa tokko namni sammuun namaa astaasabiin namaa sirrii jiru. Boru sin kasarta iftaani sin kasarta waan kasaaraa si godhu sanarraa chaalenjii godhuu qabda waa biraa mokkortee ilaaltuu qabda. Waggaa amma kana fayyaa zim jettee kan faayidaa ishiidhaan qabne itti kennuurra faayidaa hin qabuuf lammaffaan immoo ishiin illee firiidemii hin qabdu laa nama tokko waan barbaadettaa hojjettu. Kanaan boodatti beetasaba ishii ta'ee tokkoffaa miidhaa beetasaba ishii irratti fiddii maaliif mucaan kunis namni tokko miidhamee tokko zim jedheen dhiisu nama wal beekudha nama biyyatti beetasabaa wal beekudha miidhaa ofirratti fiduu sodaa baay'ee xilaata of keessatti bituudha la akka tasaasabii kiyyaatti kanumarra dhiistee otoo seeraan miidiyaatti dhufuun hin ganamne jechaadha seeraan gaafattee birrii sana hin argatti gimmaasha. Maaliif akka haadha manaatti illee irraa argatti akka seeraatti illee kiisiidhaan irraa argatti jechaadha. Kana immoo xilaata ofitti bitu. Waan ajjeestus zayitiitti naqxus tokkoffaa maatii ishiitti xilaata bituudha. Lammaffaan ofii ishiitti jireenya ishii sodaadhaan jiraachuudha. Warri waan kanarratti wal jabeessitanii faayidaa isiniin qabu. Isinis immoo jireenya firiidii jechaadha la bakka kanatti. Ani ishiin somaa koo miti inni somaa koo miti. Namxumura isaa jibbinaa deebisi. Laal. Nuufis homaayyuu miti. Afitattu qoy misira afitattu afaanitti waliin qabina. Yeroo bal'aa qabna asirraa ollee bulla. Xumuradheen kaa afaanitti nama fite. Kanaafuu dura otoo se afaanitti nama fite.
Ati daqiiqaa bicuushina dhaggeeffadhu dhiifama. Maaliif utuu kanarra seeraan miidiyaatti mucaa sana fidattee seeraan otoo seeraan deemtee raattee jaartii isaatii haadha manaa isaatii karaa seeraallee seera argatti birriin waggaa amma kanaa balleessillee biyaansi birrii gimmaashallee argatti jechaadha. Karaa biraatiin immoo maatiin ishillee nageenyaa xilaatan qabdu sodaan qabdu jechaadha. Lammaffaatti ammaani warri waa kanarratti jajjabeessaa jirtanii ofii keessanis firiidamiin qabdan. Nama tokko balleessite namni nama tokko ajjeese ani jireenya gaariin jiraadha jedhu abadan hin jirula. Karaa nagaadhaan yoo namni waliigaluu keessanuma dhaba mala meeqatu wal fuudhee adda bahee jireenya biraa jiraata. Kanaafuu sodaadhaan jiraachuurra karaa nageenyaa adda bahuu wayyaa akka mataa kootti akkas tasaasabii kootti. Kanan godhaa jagna keenya goobazii keenya la jireenya kee irratti firdii cimaa fardaa jirtu hundi keessanuu goota keenyan jedhamu la waan akkas irratti wal jabeessu. Ofii keetis way mana hidhaa galtee dumee kee dabarsita way sodaadhaan bakka hin taanetti jireenya kee dhoksaadhaan dabarsita malee nama tokko miitee ofii keetii firiidamii qabdu. Jireenyatti firiidamii qabdu dhiistee jireenya biraa laayifii biraa yoo jammarte isaan jireenya isallee gaabbisiifta akkasitti jireenya biraa jiraachuu qabda malee waa kanarratti akkas goona namni tokko nama balleessee eessumatti gootan jedhamu abadan. Kalas waan seerri hiiku waan immoo boru darbaa jiru har'a ofii keetiillee akkasuma rakkinatti galta malee waan argataniin jedhu goota keenyan jedhamu waan kanarratti wal jajjabeessuun faayidaan qabu jechaadha akka mataa kootti galatooma. Hannaa xumuratte laali hannaa koo maaltu ture beeyta mucayyoon kun tuni abbaa manaa ishii halaalaati. Jiruu godhadhaa inni jiruu tolchaara jettee waan qabduu itti hidhattee jireenya wajjin ijaarachaa turte. Bajaajii bittee aarsaa hedduu kaffalte kaleessa soo dhageettan jiran. Namni gaafa aarsaa sitti kaffalu gaafa aarsaa sun deebiin ati aarsaa saniif kaffalte laal yoo namni waan tokko jecha tokko jedhee yoo si waame yoo waamichi ati waamtuufi deebiin olii deebu isa hamaa ta'e deebii san keessa aarsaan kaffalamu hamaa dhalak kottu hannaa maaliif akkas jettee amma yoo ani siin lolaa sitti dubbadheef hannaa kottu mee akkas wajjin dubbannaa jedhee yoo si waame deebii tokko walirraa argannaa naafatti deebii tokko walirraa argannu beeki waan akkaataan itti wal waamnu akkaatumti itti wal waamnuyyuu deebii fi aarsaa nu kaffalchiisa yoo waa fayyadamnu jechuudha. Maaloo waggaa 8 itti taphatee gaafan biyya kana dhufee iqaamaa birrii 11,000 Dubaayitiin bittee fi maaloo abbaa manaa kooti jettee hammana hunda abdii irratti horattee irratti dhumattee urmii ishii irratti fixattee ani amma kana booda jireenyi si wajjiin naga'ee kan biraa wajjiin jiraadha jedhee isaayyuu akkana jedhee yoo kan itti himu ta'e mucayyoon kun maal gochuu qabdi? Akkaataan inni ittiin deebise ati amma booda jaartee jirtaayyuu kushiina arabaatti dhumattee jirtaa si uyyuun fedhu akkas jedhee deebii deebisuuf maal kaffaluufii qabdi? Dhuguma mucattiin tun jechuudha. Badiisiin hojjette gocha sirriidhaa jechuu kooti miti. Garuu akkaataan inni deebii intala kanaaf itti deebise sirrii waan hin taaneefi intaloon kun adabbii xiqqaa irratti raawwatte. Inumaa tokko soo ta'ee kanaa ol irratti raawwachuu dandeessi. Kun adabbii nama barsiisu malee adabbii lubbuu sabaa seemine fixachiisi kaa'annaa. Israa yeroo tokko si deebisa. Qoy dura hin deebista fixadhee hin deebista. Kana yoon jennu dhiirri keenya meeqatu rakkoo akkanaa kana keessa jira kan rakkoo kana keessa jiru hedduu jira kan irraa baratee jijjiiramuu qabu. Haqa namaa nyaachuurraa of eeguu qaba. Jirti dhalaalleen haramaneen takka kan maallaqa nyaachuuf jettee deemtu jirti. Lachan irraayyuu dubbachuu qabna wal qixxeessine. Maaliif arraba keenya kanatu dura gogaa waan hamaa rabbiin irraa nu haatissu laal gochichi mucayyoon hojjette akkasii sirriidha osoo hin taane gochi isni sirratti godhe akkaataa isiin deebii kenniteef sun inda'u itti xiqqaataan jedhan. Gochichi sirrii miti. Gara seeraatti fudhachuu qabdi. Garuu eega goote immoo itti xiqqaatan jedha. Maaliif urmii isiitti dhabdee dhalaan intalli kun odoo fajjeeftee bar intalli kun bar aarsaan isiin isaaf kaffalte kan lubbuu isii dabarsiisu. Ijoollee meeqatu lubbuu qaqqaalii dhabaa jirra. Kun jaalala jedhee sobee
kun maal jedhee sobee kun maallaqa irraa fixee warri maallaqa ijoollee meeqan lubbuu isii sababa jireenya isii dhabdee tidaariin isii laaqamee diigamee lubbuu isii dhabaatu shamarran akkanaa kana mucayyoon tun maa lubbuu isii aariin isii bar kan lubbuu ufii hambifteef aarii itti baafatte beektaa. Maal hoggaa haganaa itti ifaajee du'uu irra jettee hamma xiqqaate aarsaa diqqishuu isa kaffalchiifte. Aarsaan isii isa kaffalchiifte kun waggaa 8 inni itti taphate kanaan itti diqqaata dhugaa rabbi. Baay'ee itti diqqaata. Jarana maaliif beeytanii? Laal gocha isii deeggaruu miti kana yoo jedhu hanna laal gocha deeggaruu fi wanti isiin hojjette eeguma goote wanni isiin goote sun namicha kanaaf waan diqqaa hojjette. Wallaahi hiitee akka warri Liiviyaa sun inshallah hawwali jedhuun sanitti birrii irratti baaste hawwalchiisuu qabdii turte haganni Oromoo irraa takka takkaan guuratee riddeetaan kennamuufitti bakka dhabde ispeesii dhabdee gallakkistee mucattiin afaan ishiitiin baatee dubbatteerti. Itti diqqaataa jiru numaa eega goote. Kanaaf namni waan akkanaa kana keessatti haqa namaa nyaatan Butee Uzeef neetworkii natti fakkaata. Uzeefi dhaggeeffadhu misiraan buuteetti iyyuu. Amma warri waa gaadhe garaa neetworkii gahaa qaba eenyuun na buuse? Isa kana maal gannu warra asirraa? Haadha buukuu kana. Bini gannu darbee hoo? Misiraa dhaggeeffadhu. Nyaata goggodaa'eera waan ta'e godhaa'eera dalagaa. Taappii godhaatiin taappii godhaa. Warri shamarraatiin dubbatanii rakkoo qabu kan dhiiraan nu gubaana malee kan shamarraan isin duutan nu gubaa jiru maaliif? Laale Misiraa wannati beekuu qabdu tokkoffaa ani kanan yaada kiyyeessaniif dhiyeessu mucaan tun suuraa mucaa kanaa guutuu akka nu baastuun barbaada fuula isaa guutuu. Lammaffaa akkuma mucaan duratti jette suni namni kun hidhamee barbaree fi soogiddiitti naqame. Hamma ammaa mucaan kun edda jalan ture naga sa'aatii 9. Amma ammaatti mucaa kanarratti godaannisni hin argamu takka. Lammaffaa maaliif viidiyoo guutuu nu waraabdee nu dhiyeessine. Sadaffaa ishiin kun nama malee horii miti. Abbaa manaa kiyyaan ijoollee 2 irraa qaba. Urmii waggaa 13tti itti heerume. Hamma amma waggaa 19 waliin jiraanne. Maal akka inni hojjetu beekuun qaba. Daldalummaa maalii keessa akka inni jiru beekuun qaba. Har'a biyya ormaa ta'in jira. Maal akka inni hojjetu irraa bu'aa isaa otoo hin beekne callisee maallaqa kiyyeettiin ergu ijoollee xiyya bira jira jedhee. Garuu immoo namni ofumaa cinqii keessa seenee nama cinquu irra. Warri mucoota na deeggartanis warri mucaa kana deeggartanis boru ijoolleen teenya maal taatii? Fakkeenya ilmoo dhiiraa tan qabaa, ilmoo durbaa tan qabaa, hin heerumaa, hin fuuti, innis hin fuudhaa, ishinis hin heerumti. Boruufoo ijoolleen teenya tun akkam taatii jechuu qabdan. Geen akka feetanitti yoo yaaddan akka feetanitti yoo kanaa sooftan taate please sinirraa hin eeggamu. Wanni akkanaa kun maaliif ishiin horiidha hamma ammaa maallaqa kana guutuu itti kennitee callistee kan ilaalaa jirtu. Abbaa manaa ishiitii miti jedhamee jira jaalalleedhaa waliin turre mucaan waan kaadee takka hin qabu bajaajis naa bittee jedhee dubbatee jira. No abbaa manaati biyya galtee heerumte abboomti dubbatteerti. Inni immoo erga dubbiin uumamee sobaa jiran laal dhageeffadhu. Nama abbaa manaa keen taane atuu aarsaa akkanaatti kaffaltee yaamteeyyuu kana gochuu hin dandeessu. Abbaa manaa ishiitii miti. Deebistee jirti obboleettii yana dhaggeeffadhu. Fakkeenya bara hamma waggaa 8 kana guutuu ishiin ofirraa duute. Isa eegas abbaa manaa kooti nuun jette ka. Abbaa manaa hin jedhina abbaa manaa kan malee. Guutuu kamitti abbaa manaa na nyaaksee na obaase kophaa dhafa abbaa manaa kan daa'ima tokko irraa hin qabne aara akkatti murteessinaa isinii. Suuraa ilmoota akkasirraa hin qabne callisee tumaatii maallaqa keettee ergita. Okay sana biraan immoo dhaggeeffadhu sana biraan immoo mana maadamitti waamte. Atti firaduu fardubbachuu jedhe warri amaaraa. Mana maadamitti yeroo waamtu kana maadamiin akkamitti eenyuun taatee seera biyya kanaa jala intinii taatee akkamitti wajjinii waan kana raawwatte. Damoo maadamiin horii miti akka keenyaa miti. Nama manatti ol galfattee nama hin eegdu abadan. Viidiyoo asuma baastu yoo nama taate yoo dhugaa taate. Soba kijiba obboleessaa wajjin mana biraatti waamanii waan hin taane godhani bara.
ودينا دقيقة إلى مجايو جل ترجع وان سين تتا فيديو سين من كيس ديمتي بكتشي تلي أرجسيست سيجلي كليس جتو مدتين كبات بركو مدام ما في كل ألم بيابا يجتي هم تس رجع وجين سيجلي مدام اللي وقار إيرا وجتو تسلتين مدام يا ربعين أمان صفة وقار إيرا وجتو تتعامل كم تصورة بيفتو راكب تصورة إنه ما نمسيفتو سيرا بيجا كذا وجينا نمسيفتو نيبيكا كوي ستي ما هم تجرتي رجع وجين أرجسيست تجرتي جو تجرتي فيديو شبكتشي توراب تجرتي harkaan nuti argisiiste viidiyoo irratti jirtu suuraa isaa guutuu asaa baastu hin goone inni bakki sun akkamitti wal gaffaa'u bakki sun akkamitti wal fakkaatu danda'e teessoon sun uffanni isaan hiite sun akkamitti mana isii dhaqe hayyee jechaan nama xiqqeessina daanaan akka adamantu beektamu hin beektu. Aana osoo ta'e harka kiyya baase ilaana sii deebisa. Ilalaa. Waan Aana osoo ta'e Firaankiidha wanti sun. Firaankiidha. Firaankiidha. Firaankii miti. Hin soobdin akkamitti madaamiin namaa wajjin qabdu waggaa dhibba Soba maadaamiin mana jirtu dhaggeeffadhu maadaamiin isaa bartee obboleessaa wajjin gocha hin taane godhani. Yookiin obboleessa malee kijiba kun. Maadaamii walii galuun soba maqaa maadaamii balleessuu malee. Maadaamii walii galuun soba ta'uu danda'a dhaggeeffadhu. Mucattimmaan tun badiin isii qabdu isu si gaafadha. Badiin isiin qabdu birrii kana hunda irraa nyaatee birrii irraa waamtee kafalatuu san uf ajjeesi jechuun san kafalatuu san balleessite immoo badii mucayyoon qabdu maal nyaata. Badii isiin qabdu dhaggeeffadhu. Badii isiin qabdu waamte miti. Mootummaa itti waamtee maallaqa siisee irraa mootummaan eessatti beeka harka nama haadha manaaf abbaa manaa na dhiisee kabiraa jaallate narratti waa hin taane godhe jennaan waan fedhe gochuu danda'a. Barbuucatti miira keessa galti. Ammoo sana dhiisi eggasiin viidiyoo kana gootee viidiyoo sana hunda qabdi miti amma viidiyoo sana gadhiisu. Yakka ka ta'u viidiyoo yoo biratti mul'attee waraabdee suuraan isii biratti yoo mul'ate yakka taha malee eenyu waraabee isii hin beekan eessatti seerri isii qaba fakkeenya seerrumaan osoo himaa jirti qabuna viidiyoo himaa jirti bar himaa feetee daajirra baatee himte viidiyoo waraabamee bar na takkas godhettee isa haa kasasu gaafa san deebii kan kennu ishiidha rakkoon hin jirtu haa kasasu sayyoo dhiirotee haa kasasu edamaa waa akka tare misraa jallisin edamaa waa akka ta'e inni anaa ishiilleen isa waraabbaatee qabdi doofaadha mucaan doofaadha viidiyoo san jala waraabbatee amma dhaqee faayilatti bane jechuudha wallaahi ilaalin viidiyoo jammar doofaa otoo ta'uu baate dhuma saayyuu eega kana godhe mana isa alfatee akkas ta'a mucaan yaa jamaa dhaggeeffadhaati wanti sinilaa kalkuleetii godhame bakka mucaan taa'e ilaala abadan mana harabaa miti gibbii harabaa miti dhaggeeffadhu mi'uutti qabe dhaggeeffadhu nama harkatti wajjin nama seeraanii naasofne gadi buusaa saneedumti sun mana harabaa keessa hin jiru naaman egaa dhaggeeffadhaa sinittani maa wajjina mucaan isheen kun maa wajjijoo maati nama dhaggeeffattu eeda viidiyoo waraabde mucayyoon eeda viidiyoo waraabde ati maali wajji koy namni naasee maali dubbate kirikiri miti barbaantu kun laa ilaaha illallah tu viidiyoo waraabdee nu argisiiste siin jedha mucattiin eda laayivii irratti sagalee qabadhu looma qabdu mucattiidhaan viidiyoo lafaatii miti nuti viidiyoo mucaa guutuu barbaanna fuula isaa guutuu kana carraa kennaa fi suuraa guutuu kana carraa kennaa dubbadhaati. Viidiyoo guutuu waraabdee asaa fiddu fuula isaa guutuu callistee olola naasayin manni arabaa yoom kotota akkanaa kana ta'e miti maallaqaan ofirratti bittanii kaatanii immoo as gubbaa baatanii jechaan oolina isinitti xiqqaate isinaa bobeessanii isinumti warri dhiiraa kun isinitti xiqqeessa warri dhiiraa jechuudha bakka awwaalaa jammartanii akka jara suudii awwaalaa wal buusifachuu jammartanii bara oromaa galatti amma wanti biraa tokko hin jiru. Awwaalaa miti dubbichumtiin jedhela mana arabaa keessatti suuraa gosa bareechaa laala tokko jedha saleeni sana laala kirsii sana laala lafuma isaa laala tokkodha dhaggeeffadha taraa taraa isaa walitti nyaadda warri dhiiraa wallaahi warri isinitti kenne nyaadda lammaffaan immoo yoo ijoollee dhuma maalillee haa ta'u hidhamee miti hannaa namichi hidhamee miti kan seeraan wal gaafatu jara lamaatu beeka jedhe laal kan seeraan wal gaafachuu haa gaafatu barbaadeenis dhiiroo ta'e isa dhiisaa jira lamaan jammaru shataanno gochi kun sirriidha moo sirrii miti kan jedhu irratti dubbattanii wayya mata duree nama harkaa barreessitanii waan ta'an gochichi kun sirrii ani sirrii gooteen jedhaan kan namni sirriin goone jettan dubbadha misiraafi yala waan jaalamaanuu beeku qaruma dhugaan na nyaadhu
Seeraan deemuu qabdi. Sun giraantiidha. Soba araba takam dibol o amilinu bol okkee kana nageetan galtu abi. Maadamii si qabdu kana nama wajjin qabdee dhiira waan madaamii nyaata hin abbo maal madaamii jechaa waltaate dhiisa abbo madaamii maala kana kabbataa waltaate dhiisitiin gocha sirrii goote moo sirriin goone isu waan biraarraa duran balleessina. Sirriin goone. Akka sirrii gooteen jedhan sirrii gooteen jedhan hanna koota kunuun hojii dubbannan sirrii gooteen jedhan xiqqaatee. Obboleessaan qabdu abbaa manaa Suusiinis akkas jedhu suusii akkasii miti. Sirrii goote. Bakka tara taraa olii kenninee dubbanna kana booda tara taraa olii kenninee dubbanna abbaan taraa barbaadu. Dhaggeeffadhu namni abbaa qabu namni obboleessa qabu namni bor abbaa manaa oora dheedhee abdatu sirrii gooteen jedhu tokkoon kana. Sirrii goote. Maallaqa si seeraan guutumaan kenneefi maatiin deema seeraan maallaqa seeraan fudhachuudha malee mindinno barbaree jette dhaqanii dhiiraa wajjin nama soraarraanii meeshaadhaan dhaqanii maallaqa namarraa fudhachuu. Ilaa yoo maayikii qabadhaati mee dubbii kana tokko tokkoon dubbadhaa wal fahamsiisa. Amma mucaan kun shabbaa manaashiiti maatii irraa fuudhe maatii walii kennan intalli firan qabdu waggaa 8 fayyaa nyaatamtu tokkodha. Waggaa 4 nyaatamtee ilaa ammachitti namni tokko amma ni dubbii koo xumuradhutti hin qabina. Nama obboleessa qabu nama obboleettii qabu waggaa 8 fayyaa nyaatamtu dhiisii wayi dammoo na nyaataa rakkate obbolaashitti himattu maatiitti himattu akkuma kabajaan maatii irraa fuudhe moo mucaan kun firan qabdu moo ammas immoo mataan ishii nagaa mitiidha inni birrii waggaa 8 fayyaa waggaa 4 nyaatu okee rakkoon tokko hin jiru abbaa manaati miti ittaa ergitu amantummaadhaan walitti ergan waggaa 4 immoo nyaachuun qabu birrii waggaa 4 itti ergame sun erga faayidaadhuma tokkoon goonee fi kun kana goote bade kana goote bade kana goote bade xayyib ishiin mataan ishii nagaa miti xayyib waggaa 4 kan nyaachifte. Lammaffaa immoo badii akkanaa nama tokkotti hojjettee humnaan kanaan deemurra birrii waggaa 2 ishii jijjiiruu qabala. Jijjiiramaan nama tokko agarsiisuu qabdi malee xilaatummaan kanan godhe nama sana kutee maal godhe kana godheetaan jijjiira nama agarsiiftu. Maaliif otoo seeraan deemtee karaa warraa karaa abbaa manummaa seerarraa argatti karaa deebi'ee birrii ishii qabeenya ishii kana balleesse seerarraa argatti. Lammaffaan immoo isheen illee kabajamtee jijjiirama agarsiiftee jiraatti jechaadha. Malee birrii mucaanuu mataan nagaa miti laa birrii waggaa 4 nyaatu birrii waggaa 4 maaliif nyaachiftiidha waan jijjiirama tokko hin qabne. Akkamitti tokkoffaan immoo jaalalli birriidhaan hin bitu. Mucaa kana otoonni keessa jaalalli keessa isaan jiraatiin dirqamaan nama birriidhaan jaalala bitataa ture fakkaatti mucittiin kun. Ilaa achumatti ilaalaati. Nama dhimma ishii hin qabne. Dhiisii jaafur keessatti bartaanii adda baatu. Maaliif birriin jaalalan fidula yoo keessa isaati ofii isaati mara ilmi dhiiraa tokko kan fedhii isaa kan ofii isaati ilaalee jaalate malee ati utoo ila makiinaa miti xiyyaaratti bitte nama sana keessa isaa kan kee gochuu hin dandeessu. Minaalbaata qaamaan si bira jiraachuu danda'a qalbiin gara biraa jira la. Gizeedhaaf si bira jiraachuu danda'a malee gizeen immoo dubbii sana ni kala. Birriin jaalalan bitu. Jaalala abbaa manaa ishiitii yoo jette ishiin ilaamumaa waggaa 8 jiraatte sana ofii ishiitii jaalattee kan ishii gochuu mokkorte malee mucaan ishii jaalatee miti dirqisiifteetti ergite minaalbaata jechaadha. Maaliif warra akkasitti ekelee kooti jaalallee kootettanii birrii kana cafacaftan jechaadha birriin jaalalan bitu. Maaliif biyyatti waggaa beetasabni obbolaan kiyya meeqateerume nama 2 teerume qabeenya qabaattee miti. Uffata ofiifitti bitee waan barbaade ofiifitti bitee fuudha malee qabeenya qabdaa birrii qabdaa jedhee miti ilmi dhiiraa tokko kan naqee fuudhu. Erguma naqxee boodatti waliin horatee waliin qabeenya godhatu malee. Haa ta'uyyuu amma teekinooloojii wal qixxummaa wal gargaarsi dhufeera jireenya biyya keenyaa amma hundinuu dhiirris dhalaanis waluma qixxee wal gargaaree jiraata miti. Yoonni waggaa 2 baqii dhalaa nama tokko arguudhaaf. Waggaa 2 miti amma immoo saatii kanatti jiini 6 baqiidha. Faayidaa tokko siin qabu taate akkati asaabdu ati nasaamne taanaan harka lamaantu dhiqee wal baasa innati umurii kee duuchaa miti jechaadha. Waggaa tokko innati wajjin rakkattee birrii kee bilaasha balleessitu maayini astасaasabiin intalaas rakkoo cimaa qabala yoo dhugaa ta'eef jechaadha. Maaliif waggaa 4 miti ji'a 6 keessatti nama tokko maalummaa isaa bartala. Namni kun nama akkamii waan akkasiiti amiroon namni nagaa ta'e mee attasaabaa laala bareeda gootee ishoo warri jettan jechaadha dubbicha attasaabaa laala mataadhuma shamarran irratti deebinee murteessaa jirra an akka kootti dhibbatti tokkoffaan amiroon ishii sirrii miti lammaffaan nama dirqamaan jaalalaan dhiira kana ofii ofitti bitatu nama taasisa birrii ofiitiin hanna gabaabsaa dubbannaa gabaabsaa nicho
Ayyee Anna hin gabaabsine. xumuradheeraa dubbadhaa bakka Laal namni taraa dubbanna wal keessa onnaa jenneetiin izu maal goona beekta hannaaf anin dubbannaa atii fi suusuun gizee tokko dubbattan maaltu jira beekta an adabbiin intalli kun kenniti itti diqqaata maa gowwoomsamtee abbaa manaashii kana laalaashiiti jiruu wajjiin godhattee gaafa bajaajii itti bitturraa kaaftee jechuun nama tokko bar abbaan manaa jechuun waanum hiqaa isinitti fakkaatina haadha manaa jechuun meeshaa isinitti fakkaatina jaalala birriin bitatte hoo jettan onnaa besiitii miti bar boyfriend ishiitii miti bar hin bitanne intalli kun jireenya waliin ijaarataniiti jiruu wajjin fooyyeffanna jedhanii waadaa waliin galanii samaaniyaa hidhatanii yookaan nikaa hidhatanii wajjin jiraachaa jiran nuti aadaa qabna amantaa qabna abbaan manaatii fi yookaan hiriyaan akkaataa itti waamnuyyuu tokkoo miti walitti hin fidina jaalala birriin bitatte no birriin hin bitanne intalli abbaa manaasii haqqii irratti baasii ofii baasaa turte isatu itti fayyadamuu wallaale malee intalli akkanaa kun shamarran akkanaa qaaliin silaa kan kabajuu qabu kan wajjin jiraachuu qabu kan salaatee fi maaloo qaalii too bajaajis nabbittee manas mana kee keessa taa'ee jiraachaara jiruun kiyyaaf kee gara fuulduraatti itti haafuftu malee akka hamtuu nun agarre akka duubatti hin deebine jedhee kan kabajee akka warqi itti qabatee jiraachuu qabu isa ture isatu itti fayyadamuu wallaale jaalalli maallaqaan bitamtu obboleettii koo eessaa yungeetu aayinoo hin beeka hin bitanne abbaa manaa ishiiti si jaaladhe jedheetiin fuudhe innis si jaaladhe jedhee fuudhe isinis si jaaladhe jetteetti heerumte osoo waliin jaalanne ta'aniiyyuu jarri kun gaafuma duraayyuu walitti hin dhufan akkasitti hin dubbatina abbaan manaatiif haati manaa waadaa walii yoo seenan jireenya isaanii gara fuulduraatti fufsiisuudhaaf egaa waadaa walii galan sirriidha innis qarqaaruu qaba ishiinis qarqaaruu qabdi kun dirqama laayifii keessa laayifii nama lamaan wajjin jiraatuuti. Laal qoy kaa na fixachiiska sin dhageeffadha isuu kiyya na dhageeffadha hindoo gongorree mucattii maallaqaan hin bitamne waan hin bitanne abbaa manaa ishiiti kana keessaa ba'a achumatti gocha amma raawwatte kanaaf maaliif dhagaamaa sagaleen koo dhagaamaati okay waan jijjiirtanii gasti laal okay sagaleen koo hin jiru ammoo shabakaan nan qabu lakki dharan godhini beekaati dubbiina dhoorguufi laal kanaafi gochi mucayyoon tun eeguma raawwattee gochi isiin abbaa manaa isiin irratti raawwatte kun hiriyaa ishii miti abbaa manaa isiin jedhin misira abbaa manaa isiin jedhin fikiranyaa isii jedhi abbaa manaa utuu ta'e maatiitti mattee maatii dhaggeeffadhu abbaa manaa ni kaata'eeti dhaggeeffadhu misira al tokko na dhaggeeffadhu biyyan jiru abbaa manaa ni kaata'eeti maatii walii kenne maatiitu ni kaahidhe maatii deemee jaarsolii bira dhaqee walii kenne maaliif maatii mattee seeraan maallaqa ishee kana hundarraa fudhan dhaggeeffadhu kaasiisin himaa jira gaafadhee jira intervii gaafannee misira qallamadi yeroo tokko yaada qaba amma gennoonni Itoophiyaa kuni gennoonni Itoophiyaa ni jarri barbaadaa jedhanu dhiira Itoophiyaa kana lafarraa fitanii kun olaaka kanatti baangaalii waliin beekaa kana wallungataa jireenya eenyu jiraatu kana barbaadani malee waa biraatii ibidda bobeessanii cidhaan namichaa guggubanii meeshaa isaa guggubanii hin finne kun olaala utuu bari fikiranyaa taanii fikiranyaa qabu laal kanaaf intala irraa gadi bu'aa lamma kanatti deemina intala irraa gadi bu'aa intalli aarsaa baay'ee kaffaltee maal gadi bu'u intaloo waggaa tokko guutuu arrabsina intaloo waggaa tokko guutuu arrabsina rabbiin kana dirrii goote indoo intala ismaartiidha itti diqqeessee barbareedhaan adabuu maa bitte misiraan dhaggeeffatu misira nu dhaggeeffatu gaafa namni gaafa baajaajii bitee namni natti kenni naannaan itti hojjetu wallaaloo maal godhi biyya laabaafte maal godhi manatti gurgurtee nyaachisaa turte gaafa inni gizee tokko dogongora hojjete jedhu dhiiftee amma gaafa galuutti taa'e gaan jettuuni taa'e abbaa warraa koo naa taa'in jettu maa biyya laabaafte erga biyya laabaafte immoo maaliif gugguudhatte ibidda bobeessite cidhaan isaa biddarra qabee gennoota mana afur beelesse amma gurbaan sun meeshaan isaa tabbalaasha'uun gurbaan amma meeshaan tabbalaasha'ee qabduudhaan qabamee kutamee jedhee gennoota afur qulqulluu beelesse malee intaloon kun qoftiin boolamne siluma namni gurraachi akkatti jennata keessaa iyyuu nariyatame
لا إله إلا الله. Uzuu Namni gurraachi jenna kan sun namni gurraachi shirrii hojjeta. Keessoon isaa shirrii, bakkeen isaa shirrii, fuula gudduun kee deema namni gurraachi hin danda'amu bara. walumaa gala indi keessite Inni mal fayida kun qabdi binni rabbiin adabbii xiqqaa kennitee fi bara ibidda irratti xiqqoo si gugubdee Isiin nama jaalala bitee jaalalaan jiraataa turedha malee nama nikaa godhatee nikaa wajjin jiraataa ture. Isiin nama bitee nama wajjin jiraataa ture. Kidaaree miti Hundama jarri kuni jiraata. Nama ni dhibbaa fikirranyaadha jarri kuni isa Dubaay gaddeesii wal arganii dhuma Dubaay maatiitti madee maatii maallaqa siin nikaa wajjin irraa fuudha bara. Indee wallahi. Nama dhaggeeffatu. Wallahi ilaali maal isiin nama jaalala bitee wajjin jiraataa turedha malee nama nikaa godhamee nikaadhaan walitti dhufanii waan fadhaadhaan godhan miti. Mee nama carraa kennaatiin ilaati suuraa qubtuu qabdu kana carraa kennaa mee dubbatu. Uzii ilaa waan tokko yeroo raadanii. Maqaan si maal jedhu? Rahmat dubbatu. Suuraa qubtuu arabiidhaan banattee dhufte. Sagaleen kootiin dhaga'amu. Haasa obboleettii kootis suuraa himaniin haasofna taasisa. Dhiifama wajjin warri kiyya Oromoodha haadhis kiyyas abbaan kiyyas gini ani sirriitti Oromiffaan beeku nan dhagaa sirriitti nan dhagaa Amaariffaan haasa'uu nan danda'a. ይቻላል Halo ማለት ነው። ይቅርታ አድርጉልኝና እዚህ ጋር አስተያየት የምትሰጡ ሴቶች ከባላችሁ ጋር ኖራችሁ ሊሆን ይችላል ጨዋ ባል አግኝታችሁ አግብታችሁ እዚህ ጋር እየሰማው ነው ታች ላይ ሆኜ በብር ነው እንደ የምትገዛው ምናምን አይ ካልፈለጋት ለምን ቀረባት? እኔም እንደሷ አይነት የደረሰብኝ ሴት ስለሆንኩ ነው እዚህ ጋር የምናገረው ማለት ነው። የሰላሌ ሴት ነኝ። የሰላሌ ወንድ ነው ያገባሁት የሀገሬ ይሻለኛል ብዬ ማለት ነው። ተወልጄ ያደግኩት አዲስ አበባ ነው፣ ግን የሀገሬ ልጅ አይጎዳኝም እሱ ይሻለኛል ብዬ እኔ በገንዘብ አይደለም የተበላሁት በፍቅር ነው። 4 አመትም ሆነ 5 አመት የምትበላው ለሴት ልጅ እድሜ ከገንዘብ በላይ ነው። ከገንዘብ በላይ ነው። ስብራቷም ከዛ በላይ ነው። ጉዳቷም ከዛ በላይ ነው። ስታወሩ ወንዶችም ለእሱን የምትደግፉት ማለት ነው። እህት ካለክ እህትክ ላይ ቢደርስ ልጅ ካለክ ልጅክ ላይ ቢደርስ አባት ምንድነው የምታደርገው? ሄደክ ይሄንን ልጅ እንደምትገለው በስሜት ነው። ልጅቷን በስሜት ነው ያደረገችው ለማለት ፈልጌ ነው። ይቅርታ አድርግልኝና በስሜት ነው ያደረገችው እንጂ ትንሽ ብትረጋጋ ኖሮ ለፈጣሪዋ ሰታ ትታው ነበር፣ ህይወት ይቀጥላል። ግን እቺ ልጅ 9 አመት ሙሉ እድሜዋን ተበልታ እድሜ ሴት ልጅ እድሜዋ ከሄደ 9 አመት ካላት ላይ ከጨመረች ፈላጊዋም ያን ያህል አይደለም። በዛ በሱ ሰዓት እሱ እኮ ብዙ ነገሯን ገድቦባታል። ገንዘብ እኮ አይደለም፣ ገንዘብ ትሰራለህ ታመጣዋለህ። እድሜን ግን በገንዘብ አትገዛውም፣ ልብህን ግን በገንዘብ አትገዛውም። ይቅርታ አድርግልኝና ማለት ነው እዚህ ያስናገርና እሱን የምትደግፉ ሰዎች በጣም ነው የምታሳዝኑት። ማርያምን እኔ አሁን ምንድነው ያደረኩት? እኔ ከኔ ጋር ሆኖ እኔ በጣም በስራ ቢዚ ነኝ። ባርና ሬስቶራንት ነው ፊቼ ላይ የምሰራው። ጠዋትና ማታ ነው ኩሽና ውስጥ ነገ ህይወታችን ይቀየራል ብሎ እኔ ፊቼ ላይ እሱ ኩዩ ላይ ሞባይል ቤት ነው የሚሰራው። ከአረብ ሴቶች እኔ በኋላ ላይ የሰማሁት ነው። ከአንዷ ባጃጅ ይገዛል፣ ከአንዷ ቤት መሬት ይገዛል፣ ቤት ይሰራል። ገባ? ወንድ ልጅ ስንት ቦታ እንደሚከፋፈል ስንት ቦታ እንደሚሆን ወንድ ልጅ እኔ ይሄንን ስሰማ ወዲያው ነው ትውት ነው ያደረኩትኝ። ትውት በቃ እኔ ከዚህ ሰው ጋር አንድ ቀን መቀጠል ስለማልችል ገንዘብ አልተበላውም፣ እድሜን ግን ተበልቻለሁ። ልቤን ግን በገንዘብ የማልከፍለውን በገንዘብ የማልመልሰውን ልቤን ተበልቻለሁ። ያልደረሰባችሁ ልትከራከሩ ትችላላችሁ። ወንዳጣችን በገንዘብ ነው የምትገዛው አይባልም። አልደረሰብሽም ይሆናል፣ ነገ ስትወልጂ በልጅሽ ይደርሳል። በልጅሽ ላይ ሲደርስ ሄደሽ ልትገዢ ሁሉ ትችያለሽ። ልንገርሽ ቢደርስብኝም ባይደርስብኝም ሴት ልጅ ነሽ። እናትሽ እኮ አይደለም የወለደችልሽ። አንድ ነገር ማወቅ አለብሽ። የእናትሽ ኢት አይደለም፣ የእናትሽ ወንድም አይደለም፣ ወንድ ነው። ሌላ እናት እኮ ነው ወልዳ አንቺን ያገባል። ስለዚህ በብር ሳይሆን አንቺ እንዳልሹ በፍቅር ነው ሆኗል አይደለም። አንቺ እንዳልሹ መፋታት ነው እንጂ የሰው ጋር አገር አምጥተሽ እንዲህ ስታረጊ ለቤተሰብሽ አታስቢም። አንቺ አይታሰብም ለቤተሰብ የሆነ ነገር አሁን ሴት ላይ ቺት ሲያደርግ ይኸውልሽ ከሴት ጋር ተኝቷል ብለው አይን ጨርስ። እሺ ስለዚህ ተመልሰሹ ደግሞ እዚህ ጋር በህግ የምትፋቺ ነገር እኔ አደርጋለሁ ብቲ ይሄ ልጅ ቢሞት እቺ ልጅ ትቀመጣለች? ሁለተኛ የሱን ፎቶን ሙሉ በሙሉ እኔ ለሚዲያ አቀርባለሁ ምትይ ከሆነ ሙሉ በሙሉ ፎቶውን
ማምጣት ነበረበት ከነ ቪዲዮ ከነ ምኑ ከነ ማስረጃ። ስለዚህ መታው አለበት። በቃ የወለደችው ሌላ እናት እኔም የወለደችኝ ሌላ እናት አገባኝ እንጂ አብሮ እኮ አይደለም የተወለድ ነው። ስለዚህ እንደዚህ ማድረግ እኮ ጥሩ አይደለም፣ ለኛ ጥሩ አይደለም። እኔ አገብቻለሁ አልহামዱሊላህ ችግር የለውም። ግን ካሁን በኋላ ለማገቡ ሴቶችና ለወንዶች ምን